kabajni ayyaana irreechaa waggaa waggaan baay'ina hirmaattootaa fi miidhagina sirna kabajaan dagaagaa dhufeera. Ayyaanichi uummata Oromoo golee Oromiyaa hundaa kutaalee biyyattii adda addaarraa dhufanii fi guutuu addunyaarraa hirmaataniin dabalatas sabaa fi sablammoota uummattoota biyyattii fi lammiilee biyyaalee adda addaas hirmaachisee kabajameera. Irreecha malkaa bara kanaa hora Finfinnee fi hora Harsadiitti kabajame irratti kanneen hirmaatan yaada kennaniin kabajni ayyaanichaa bara kanas miidhaginni sabdaneessummaa Itoophiyaa kan itti mul'atee fi garaagarummaan aadaa kunis miidhagina ta'uu kan calaqqisiise waloomni jaalallee fi tokkummaan uummata Itoophiyaa itti mul'atedha jedhan. ልዩነት ውበታችን ነው የሚለው ምልክት ከአልባሳት ጀምሮ ነው ያየሁት. Garaagarummaan keenya miidhagina keenya yaada jedhu uffata irraati jalqabee bakka kanatti agarreerra. Uffata adda addaa diizaayinii garaagaraatiin garee gareedhaan uffatanii dhufanii kunneen ayyaana kana kabajanii miidhagina isaanii agarree jirra. Kanaaf baay'ee gammadeera. የሆነ ባህሉን ሲያከብር ነው እየተመመ ያየሁትና በጣም ደስ ብሎኛል. ኢሬቻ በዓል አንድነትን የሚገልጽ ነው. አያን ኢሬቻ ተኩማ ከን ይብሱዳ የሮስ ዱፍ በከው እንደታነንፍ ጭቆን አፌራን ስመቻ አስጋን ኩን ሄዱ ነው መጥቷል ኩን ተኩማ ከኛ ይብስ በጣም ደስ ይላል። አንድነትን የሚገልጽ ነው። ስንገኝ በጣም ብዙ ሰው ብዙ ብሔረሰቦች የነበሩበት ጋፋስ ገኙ ነመ እዱ ሰባፊ ሰብለሞት እዱ አስት አድግኔ ኢትዮጵያ አስት አድግተይቹ ኢሬቺ ጋፋ ከበጀሙ ሰባፍ ሰብለሞንስ aadaa isaanii asitti beeksifatu. Dur afaanii fi aadaan yoo baay'ate walitti bu'iinsatu uumama jedhamee ture. Kunoo irreechi kan Oromooti jedhama. Kunoo aadaa keenya beeksifachaa jirra. Wanti uumame tokko hin jiru. ያው ባህላችን እያስተዋወቅን ነው። ምንም የከለከለው ጉዳይ አላየውም እስካሁን. Hirmaattonni ayyaanichaa sabaaf sablammootaaf uummattoota garaagaraa ta'uun ayyaanichi tokkummaa sabdaneessummaa kan cimsee fi tokkummaadhaan akkuma misoomawwan adda addaa hojjenne akkuma injifanne tokkummaadhaan aadaa keenya addunyaatti beeksifachuuf kan gumaachu ta'uu kan kaasan hirmaattonni kunneen waloon ijaarsa biyyattiifis akka dhaabban gumaacha guddaa qabaa jedhu. አጠቃላይ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች እዚህ ውስጥ አለ. sabab sablammoonni Itoophiyaa keessa jiru Hadiyyaa, Sidaamaa, Walaayittaa, Daawuroo, Halaabaa fi kunneen biroos as jira. Kuni ibsituu waloomaa fi tokkummaa keenyaati. Ayyaana irreechaa kunis ayyaana hawwii guddaan eegnuudha. የምትጠብቀው በዓል ነው. በህብረ ብሔራዊ አንድነት ብዙ ልማቶችን ሰርተን ለዓለም አሳውቀናል. tokkummaa sabdaneessummaa keenyaan misooma hedduu hojjennee akkuma addunyaatti agarsiisne asirratti tuuristoonni biyya alaa hirmaachaa waan jiraniif ayyaana guddaa kana obboloota keenya uummata Oromoo waliin taane addunyaatti beeksisuu qabna. Kunis ijaarsa mootummaa biyyattiif faayidaa guddaa qaba. ለሀገር መንግስት ግንባታ እጅግ በጣም ልዩ ጠቀሜታ አለው. የበለጠ አንድነትንና ወንድማማችነትን tokkummaa fi obbolummaa keenya caalmatti kan cimsinuuf Itoophiyaa fuulduratti ijaaruuf miidhagina guddaadha. ባህል ነው የሚል ነገር ነው ያለኝ. Ayyaanni irreechaa aadaa keenya akka beeksifannuuf carraanuuf kenneera kan jedhan sabaaf sablammoonni hirmaatan kunneen ayyaana ashaaraa gaarii ta'e kanas dhalootaaf kunuunsanii dabarsuun barbaachisaa ta'uu himaniiru. ከዚህ በፊት በነበረው የተወሰኑ ባህሎች ብቻ haala kanaan dura turreen aadaa muraasa qofatu biyyattii keessatti dhiibbaa geessisaa ture. Ilaalcha aadaa kanaan ala kan biraan jiru jedhutu ture. Irreechi amma ilaalcha kana balleesseera. Kanaaf nus dhufnee aadaa keenya beeksifannee walabarra jira waan ta'eef aadaan kun cimeetti fufuu qaba. ስለዚህ ይሄ ባህል ደግሞ ተጠናክሮ መቀጠል አለበት. ይሄ አሻራ ነው. Kuni ashaaraa gaariidha. Ashaaraa gaarii kana ammoo dhalootaaf dabarsuun kennaadha. Kennaa dhalootaaf dabarsuun ammoo nama gammachiisa. ደግሞ ለትውልድ ማስተላለፍ ደስ ይላል.